namni tokko faa godhan gaddan kama jedhe jechuudha bira itti moodi. Kana tafaan kee keessaa beekee moo mucaaraa sinuma itti moodi. Gadda kan nuti kabajne kan kee miti. Kan kee kabajuudhaaf shaamaan nun ga'u. Shaamaa lakkoofsa sanaaf ga'e hin jiru. Gadda kan nuti kabajne kan mucaa keenya isa dhumaa waggaa 21ffaasaa. Waggaa 21ffaasaa mucaa keenya isa dhumaadhaaf kabajne. Isa dhumaadhaaf kabajne jechuun waggaan keenya akka ta'e immoo I don't know what. Isa madaaluudhaaf xiqqoo ishee na dhiphisaa tilmaamuus hin danda'u. Umrii kee arganiitu natti fakkaata jedhee mayyaadha. Umrii kee arganii lakkoofsi dhumaan qabu jechuun oola. Salphatu gaasaa akka nyaatu. What's up guys? Arras video bashannansiisoo bohaarsoo ta'an isiniif qabanneerra. Kanaaf warri subscribe godhan subscribe godhaa jecha hundumti keenya like cuqaasu gara video. Every day I'm shuffling. Eessa dhaquudhaaf wayyaa kee akkasii sirreessaa harta? Maasitti fakkaata beektaa ayyaani koo eessa dhaquu miniim garuu gara armee koo dhaqeeni torbee tokko tureen deebi'a. Torbee tokko duwwaadha ana torbee tokko caalaan turuu dafeen deebi'a ammoo tole. Ishii. Egaa anis deemuuf qo'ee wayyaa koon sirreeffadha. Ati immoo eessa dhaqxa noo mana jiru ijoollee moo yoo teega? Ijoollee eewu teegaa siin jedhame ijoollee moo mana duwwaa keessatti dhiisnee deemna? Eessa dhaquu fettati immoo mee natti mime? Anis armee koo bukkee torban tokkoof deemuufi. Ijoollee ogaa eewu teega ijoollee ati soormee kee bukkee dhatta anis soormee koo bukkee naqa eenyu teega? Eenyutu ijoollee moo eegaga? Xarichaarsa moo. Siin hin jedhaarami eenyutu ijoollee eegaa? Maal kun salphaadha. Ati erga armee kee bukkee deemtatee? Ishii. Anis erga mana armee koo bukkee deematee? Ishii. Isaanis armee isaanii bukkee dhaquu qabu jedheen tilmaama. Maani lubbu maal taate kan akkas gadditu maalidha rakkoo jira moo maani maaltu si mudate yoo si mudate anatti mun qabdati anaaf ati koo sichi ol fuuneera waan san si mudatu hundasaa anatti mun qabdati tole maali buchoo koo waajjiratti rakkoo ween na mudate rakkoon na mudate hin jedhiini amma anaaf ati tokko taaneera ol fuuneera kanaafuu rakkoon kee rakkoo kooti. Kanaafuu rakkoon na mudatee hin jedhin rakkoo nu mudatee jedhu. Ishii. Waajjiratti rakkoo maalii nu mudate mee natti maalidha beektaa qastii koo waan badduus miniin garuu kan nu mudate waan muraasadha inni immoo maalidha sitti fakkaata waatu waate innaanii waa ammoo waate. Xarichaarsa moo. Maalidha beektaa wanti waate suni maalidha sitti maa. Galate aizo. Ila orofan of eeggadhu nanaartiin ila anaareen na waan hin toobeettalaati. Kanaafuu amma dafinatti. Inaariin kaa'ee baagile. Inaariin maa faartati inaariin suuteen sitti nima. Odichillee wanta nama gammachiisudha garuu. Wantichi nama sodaachisa beektaa sin sodaadhe nama baay'ee sababoon si kabajuu fi sin sodaadhe. Galate aizo. Maalidha akkan sitti mutu naa galuu dide. Kanaafuu maalidha beektaa baagile. Waajjiraati barreessituu keenya beektanii barreessituu keenyatu nu ulfooftee jirti. Emotional taane. Maal? Ana baaqileetu badee. Ati ana mana keessee bakkeedha kan argite duukaa sireerra faraggaxaa taadhaati. An yoomin kana sii bare. Yoomin kana sii bare maali ji'ama tokkollee naan obsitu. Ji'ama tokkollee obsitu ati. Ol fuudhuun keenya reefu torbee lama fixa. Torbee lama fixee kaa'eetiin nama dhattee bakkeedha ulfeessita. I don't know what. Narraa bee amma sichi si arguun barbaadan. Galate aizo. Kotota kee funaannadhuuti bayi narraa silaammoo kotota maalii qabdaa? Keessaan bicaa sabbaabri isheniidhaan dhuftee isa fudhadhu bee. Xarichaarsa moo. Wayyaa keetti sissaabbadhuuti narraa bee. Kana caalaa si wajjinitti fufuun hin danda'u. Kalaas bee bakka xumureen. Manni armee arraga nama abbaan onan dhugatiin deeme. Galate aizo. Waan ati hojii manaa keenya hojjetiin hafteefi kaayi. Xarichaarsa moo. Maali armee hojjettuun manaa keenya caaltuun iyyoomii hojii manaa hojjettee beekti.
Kan abbaan yeroo hundumaa dhungatuun. Emotional, damn it! Maal? Anatti maatimeetu badee. Maaliin dhagaara mucaa? Mucaan ana maaliin dhagaaraan jedhe natti mikaayi. Maaliin dhagaaran? Dinquutu caaltuu dhungataa caaltuu ishee hojjettu keenyaasoo. Caaltu kottu bayi kottuusa kee finaan dhadhuu bayinarra. Inni immoo dhufa hin galamni mana kanatti galani qoyete innan agarsiisaatti. Baqqalaa gubadhee si biraa yommuu waan tokko sitti moti gurra keessa tokkoon dhaggeeffattee isa tokkoon dhangalaastamani kana caalaa hin bakkaas wajjin jiraachuu hin danda'u. Kana caalaa si wajjin itti fufuu hin danda'u baqqaan. Galate, aizo. Gubadhee maan kana caalaa maaliin sila maaliin siin jedhe man gaafa dhuftuu soofaa kanarraa wayyaa kanaan hin taa'inii. Jedhe guyyaa meeqa sitti mee dadhabeen? Atoo gurra keessa kanaan dhaggeeffattee isa sanaan dhangala'e booti. Lafa kanarraa dhangala'ii siin jedhe. Kan koo immoo wayyuu kan keerraa kan kee kooddaaf. Ani illee gurra tokko dhaggeeffadhe gurra tokko dhangalaatu jaartii. Gubattuu wayi asoo ati deebitee naa rabsuu wayi barbaadaayi. Kan kee maaddaaf. Amma namni tokko akkamittiin gurra lamaan dhaggeeffatee afaaniin baasuu danda'a. Amma ni kaleessa maaliif siin jedhe natti ni yirii siin jenne ati garuu inna geessee gurra lamaa isaadhaan nageessee afaaniin immoo iyyuutti kaate. Maali cincoftuun jaartiin kun? Emotional, damn it! Jaartii anaanii jaartii jecha hartamooti. Jaartii wayyoo ammalee sii dhume dhugaadha sii dhumeen siin jedhe. Gaddaani hoggaa 21ffaa koo nama kabajateenii. Tarichaar sammuu. Gaddaani hoggaa 21ffaa koo nama kabajateenii. Ati jaarteetta wayyoo sii dhumate jaartii sii dabale jaarsa mataa harrii kana mee. Maaluma siin jedha jechoota naankaa kam gaafa sitti dubbachuutti ka'u jechoota naankaa qabeettaay waanuma fedhee umurii nama alaa adda baasuu bari. Ishii. Ammati gaafa neeraattu jaartiin fakkaadha moo maal yaaddeetuudha ammati. Maal kun urgufaamtu maaluma diraamaa margaan oola joo. Kana caalaa si wajjin jiraachuu hin danda'u kanaafuu gargar baana bakka. Ciao. Maal? Hoggaa 21ffaa koo gaddan kabajadhe jechuudhaaf itti mooti. Kana tafaan kee keessaa beekee moo mucaaraa si buumaa itti mooti. Gadda kan nuti kabajne kan kee miti. Kan kee kabajuudhaaf shaamaan nun ga'u. Shaamaa lakkoofsa sanaan been jiru. Gadda kan nuti kabajne kan mucaa keenya isa dhumaa hoggaa 21ffaa isaati. Hoggaa 21ffaa isaa mucaa keenya isa dhumaadhaaf kabajne. Isa dhumaadhaaf kabajne jechuun hoggaan kee meeqa akka ta'e immoo I don't know what. Isa madaaluudhaaf xiqqoo ishee na dhiphisaa tilmaamuus hin danda'u. Umrii kee arganiitu natti fakkaata jedhee mayyaadha. Umurii kee arganii lakkoofsi dhumaan qabu jechuun oole. Saalfalligaa saakkanyaa. Warri qorannoo lakkoofsaa irratti godhanii umurii kee arguun oole natti fakkaata akka yaadutti. Bulaa deebanaa jiraadhaa isinin jaaladhaa ejji nagaa wal lo'aa. Make him spicy, Papa.